Akkam jirtan warreen OBN daawwatan OBN irra torbaanitti yeroo kana yeroo hunda isin bira kan ga'u kun qophii keenya dubbii jabduuti. Dubbii jabduu kennan haala yeroo biyya keenya keessa jiru irratti xiyyeeffannee keessummaa affeeruudhaan torbaanitti si waliin turtii kan taasifnu. Torban kanaafis keessummaa tokko istiidiyootti affeerannee jirra. Isaa waliin turtii taasifna. Hanga xumuraatti nu waliin turtii akka taasiftan isin affeera. Keessummaan keenya immoo itti gaafatamaa sabquunnamtii adda bilisummaa Oromoo obbo Qajeelaa Mardaasaati. Obbo Qajeelaan immoo tumsa dhaabni ABO keessa jiru keessattuu kan paartii qindoominaa waliin hundeessan keessattis miseensa koree hojii raawwachiiftuuti. Isaa waliin haala yeroo irratti marii kan taasifnu ta'an waliin tura. Qajeelaa Mardaasaa itti gaafatamaa sabquunnamtii adda bilisummaa Oromoo istiidiyoo keenyatti waamicha keenya kabajanii argamuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jedha. Isinis waan naaf hirtaniif ulfaadhaan jedha. Galatooma keessattuu dhaabbileen siyaasaa hedduun dhaaba keessan dabalatee biyya alaatti turtanii waggoota hedduudhaaf jijjiirama dhufeen paartileen morkattoota ala turan kan waraanatti amanaa turan gara hidhannootiin socho'aa turan isin dabalatee gara biyyatti dhuftanii akka ABO'tti jijjiiramni kun osoo dhufuu baate ABO'n haala kamiin gara biyyatti deebi'a yoom deebi'a? Taankiidhuma fayyadnu na ta'a. Meeshaadhumaan seenama qabsoo hidhannoo hanga ta'etti meeshaadhumaan seenama yookaan immoo karaa negosheet godhamees mootummaa wajjin negosheet godhamee adeemsa keessa inuma seenama. Alatti nafamu jechuudha. Wanni hojjetaa turtan ni jira? Qabsootti turre. Qabsoo waliigalaatti turre. Qabsoo idilee, qabsoo hidhannoo, qabsoo dippiloomaasii, qabsoo siyaasaatti turre. Karaa hidhannoo saniin nu milkaa'ettanii yaaddanii jirtu yeroo san gara Itoophiyaatti amma hidhannoodhaan gara biyyattiin deebinaan waraannee jedhamee abdiin hin jiraayi. Keessattuu maaliif kanaan wal qabate yeroo baay'ee mootummaan biyya kana waan ibsaa ture dhaabni kun akka hin jirretti yeroo ibsamee jira biyya kana keessatti. Dagatamee jira humna sin qabu lolee dhufuu hin danda'u jedhamee yeroo ka'at ture jira. Akkamitti gara hidhannoo kanaan hin deebinettanii yaaddanii? Qabsoo hidhannoo filannoo keenya miti. Filannoo keenya ka jalqabaa miti. Qabsooma karaa nagaa politikaatiin rakkoon siyaasaa furama jennee amanna nuti. Qabsoo hidhannootti kan nu geesse dirqamneeti malee jaallannee miti. Dhiibamneeti alatti baanee lolatu nurratti banamee lola sana ofirraati faccisaa turre nuti. Ammoo qabsoon karaa dhugaarra jiru tokko haqaaf dhaabbate tokko yeroodhaaf humna waraanaatiinis dadhabaa ta'uu danda'a garuu dhumarratti ni injifata jenneeti abdiidhumaan itti turre. Mootummaan yeroo baay'ee kaasu dhaabbilee kana jijjiirama dhufeen gara biyyatti finnee jedhan akka biyyatti inni galchetti fedhii isaatiin isin fidetti yaaddanii isin immoo yeroo tokko tokko hoggansi keessa waan kaasu lakki nu tolaa miti nuuf kenname osoo hin ta'in qabsoon finnee jedhameeti kan ka'u. Qabsootu fidee dhugaadha. Qabsoon kuni qabsoo waliigala qabsoo uummata Oromoo adda bilisummaa Oromoos dhaaboti biraas uummatoota biraas biyya kana keessatti taasifamanii dhufe. Mootummaan kuniyyuu qabsoo uummataatiin bakka amma jiru kana ga'e. Adda bilisummaa Oromoo garuu mootummatu deemee waliigaltanii Asmaraadhaa qabatee kan fide mootummaa fedhii mootummaa waliigaltaniiti mi kan dhuftan? Waliigalteen sun egaa haalatu murteesse yeroo sana mootummaanis dhaabota siyaasaa galchuudhaaf dhaabota siyaasaas immoo biyyatti galuudhaaf haalli yeroo sana ture murteesseeti malee fedhii gam tokko qofaa miti. Fedhii gama lamaaniitiin waliigalteedhaan dhufne. Amma wanni gaafii ta'uyyuu kan dhufta waliigalteen immoo wal hubannaani. Waliigalteedhaan dhufne waliigalteen sun garuu hojiirra ooleera noolleen gaafii biraati. Maal irratti waliigaltan yeroo tokko tokko kan wal hubannaadha. Qabsoon kana Oromoo asiin ga'e namoonni kun Oromoodha. Kanaafuu Oromoof Oromoo gidduutti waan kana hin jijjiirradhame akka wal hubannaan dhufetti kan himan malee waliigalamee kana waliigalteen jedhamee wanni taa'ame akka hin jirretti ka'a. Waliigalteen kun yeroo biyya seennu adda bilisummaa Oromoo firii ta'ee yookaan bilisa ta'ee biyya keessa socho'ee qabsoo hidhannoo maana qabsoo siyaasaa akka geggeessu qabsoo karaa nagaa akka geggeessuudha kan waliigalame. Akkasumas immoo mootummaa kana wajjinis
wal gargaarree ce'umsa kana ceesifnaa jenneeti gaafa sana kan walii galle keessaayyuu dhaaba naannoo Oromiyaa bulchuu gaafa sana isaanii wajjin waan dhimma Oromoo irratti walii taane walii galle dantaa Oromoo tiksina jennee walii galle haasofnee irratti walii galleeti ka dhufne. Walii galtee qabdanii ka barreeffatanii kana kana jedhamee mallattaa'ee ofiishaalii waan ta'e malee barreeffamaan ni jira. Dokumentiin isaanii jira, viidiyoon waraabame ni jira rakkoon qabu sana. Siyaasni garuu ka deemuu qabu walii galteen immoo wal hubannaan. Siyaasi walii 100% walii galuun dhaabota adda addaa yookaan ilaalchoti garaagaraadha dhibbaa walii galuu dhiisuu danda'u. Garuu walitti dhiyaachuu danda'a yaadi yoo interestiin yoo jiraate interestiin gama lamaayyuu yoo waan waliin common mutual interest yoo jiraate bakka itti wal taatu ni jira garaagarummaa keemmoo qabattee immoo waliin deemuu dandeessa rakkoon qabu sana. So amma yeroo kanatti wanni addaan isin dhiibe wal hubannaan hojjennee geertan Oromoo ceesifnettanii eegaltan wal hubannaa san maaltu balleesse gara keessaniin immoo gara mootummaatiin kan bade mootummaan isin komataa yeroo baay'ee isin mootummaa komattanii eenyu biratti bade. Isa kana uummatatu amurte uummatiin ni arga ija uummataa jalatti taa'aa jira wanti hundumtuu yoo nuti balleessines yoo mootummaan balleesses uummatee amurteessu. Uummanni immoo akka isin walii galtanii gaafataa ture walii galaadhaa nu ceesisaa nu qabsoofne jedha malee balu balleessee hanga sadarkaa abbootii gadaatiin taa'amee rakkoo kana furuuf deemamee jira uummanni kana caalaa maal murteessa? Uummati gama badiin eessa jira isa jedhu haa ilaalu jechuu kooti yeroon kana jedhu eenyutu balleessee ka jedhu gama keenyaan nuti dhaaboti alaa galannu qofaa miti warrummaan hidhannoodhaan socho'an turreeyyuu waggaa meeqa dureeyyuu biyya kanatti karaa nagaa gallee qabsoofna jedhanii socho'aa turanii fi hunduma dureeyyuu biyya seenanii ODP fa'aa wajjin hojjenna waliin makamna jedhanii murteeffatanii dhufaniyyuu akka silaa barbaadamutti keessumsiifamne waan amma ta'aa jiru waan ta'es argineerra kan keenya immoo san raddaran hammaataadha. Qabsaa'ota alarraa dhufan dirreerraa deebi'an qabaan isaaniif godhamee sirrii miti ka jedhutu simoota baay'eetu jira. Kanarraati wal hubannaa dhabiinsi babal'ataa dhufe fakkeenyaaf miseensota dhaabota alarraa dhufan yookaan immoo dirreerraa deebi'anii kana integrate godhuu dadhabu sirna mootummaa kana keessatti hammachiisuu hanqachuu fi yeroo tokko immoo beekamtii dhorkachuu waan akkasiirraati wal shakkii fi wal amantaan dhibaa dhufe jechuudha. Wal shakkii fi wal amantaan kun mootummaa fi immoo abaa'oo gidduutti ni hammaata. Nu qofaa nu gidduutti kan keenya duruyyuu waldhabbii keessa turre. Waldhabbiin kun raacatii isaatu jira, raacatii duriitu jira. Isuma sanatu hin qulqulloofne fakkaata gama mootummaatiin qabaan nuuf godhamu fi akkaataa nuti itti maayilii meeqa deemne itti deemnurraa akkaataa isaan itti deeman immoo xiqqoo garaagarummaa ni qaba. Egaa ammayyuu nuti ni jibbaanne sana. Ammayyuu karuma nagaa walumaan hojjenna mootummaa wajjin ni dubbanna rakkoo keenyas ni furanna jennee dhumatti deemna. Mootummaa biyya kanaaf abaa'oo gidduutti wal dhabdeen maqaa wal balleessin durirraa ture sun ammas wal shakkuun wal dhiibuun kun xumura yoo margata. Gaafa rakkoon biyya kanaaf furame. Eenyutu fura rakkoo sana? Walii gallee furra. Hundumtu nuuf mootummaa qofa miti qaamoti dhimmi ilaalu hedduutu jira biyya kana keessa. Marii siyaasaa goonee walii galtee goonee negotiationiidhaan haasa'uudhaan diaaloogiidhaan xumurra. Wanni walii galtee dhoowwee komiin isin irratti ka'ummoo akka abaa'ootti bakka lama dhaabbatanii tokkoon Finfinnee miila tokkoon Finfinnee dhaabbatanii miila tokkoon bosona jiranii kanaa jedhanii qondaala mootummaa hedduu an dubbise waan kana kaasan bakka lama dhaabbatanii filannoo lama qabaachuun hin danda'amu qabsoo karaa nagaatiif galanii kaanin bosona miila kaanin Finfinnee dhaabbatanii jedhanii isin komatu. Nuti qabsoo karaa nagaa gaggeessaa jirra. Waan amma jedhamu sana keessaa hin qabnu istiraateejii qabsoo karaa nagaa hordofneeti naamusa qabsoon karaa nagaa gaafatu tolfannee boordii filannoottis galmoofne dhaaba kamiyyuu caalaatti filannoodhaaf qophii godhaa ka jirru filannoon kunis akka milkaa'uuf katattaafataa jirru
ta'uu uummatatu jaan argaa jira sochii keenyatu mul'isaa jira boordii filannoos quba qaba nuti gara samma jedhamu kana keessaati hin qabnu warri immoo qawwee hidhatee bosona jiru yookaan immoo bifa adda addaatiin hidhatee jiru mootummaan waliin fixachuu danda'a. Qabsoo amma taasisaa jiru kanaan biyya kana keessatti qabsoo karaa nagaatti deebitanii hojjetaa jirtu waan ta'eef qabsoo amma geggeessinu kanaan uummata kana irraa qalbii isaa akka inni nagaan jiraatu biyya kana keessatti akka jiraatuuf aganatti irraa gahuu qaba jettanii wanni kaawwattan jira itti hojjettan akka tarsiimu. Qabsoon beellama hin qabu. Gaafa akkasiiti bilisoomna beellama yeroo isin jedhu deadline ittiin kennitu galma ni qaba. Galmi isaa walqixxummaa bilisummaa mirga dimookiraasii ofii kabachiisuudha galli isaa. Garuu guyyaa akkasii gaafa akkasiiti bilisummaa akkasii finnaa jettee socho'uu hin dandeessu. Karoora baafattaa karoora kee kana galmaan gahuudhaaf itti deemta malee karoorri sun jiru murtee hin keessu. Karoorri jechuun agana keessatti jijjiirama hin finna amma paartiin tokko gaafa qabsaa'u waggaa itti aangoo argadhafaa jedhee waggaa ta'etti limiteeshiniin kaawwata. Akkanuma malee hirmaatuuf qofaa miti filannoo irratti kan hirmaatu. Mootummaa ta'ee rakkoo san furuuf himi kan qabsaa'u. Qabsoo nuti goonutu qabsoo filannoodhaaf yookaan aangoodhaaf ta'u qofaa miti. Nuti qabsoo aangoo mootummaadhaa qabachuu miti qabsoo nuti goonu. Qabsoo mirga Oromoo kabachiisuuti. Qabsoo bilisummaa Oromoo dhugoomsuuti. Qabsoo mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo galiidhaan gahuudha. Kun immoo dheeraadha. Kun immoo waan even sadarkaa guddaa tokko geesseeyyuu waan of keessatti iyyuu deebite of ijaaruudhaan yeroo dheeraa filatudha. State nation ijaaruun salphaa miti. Oromiyaa ijaaruun salphaa miti. Sunu bilisoomeeyyuu hojii dheeraa gata feezii gara biraa gaafata. Kanaafuu gaafa akkasii kana goona jennee miti akka paartii leemaa election party taanee miti kan socho'aa jiru kan socho'aa turre kanaaf qabsoon Oromoo immoo walxaxaadha. Haalli biyya kanaa walxaxaadha. Walxaxaa akka taasisu keessaa tokko adeemsa keessani. Adeemsa keenya miti adeemsa warra qabsoo Oromoo dura dhaabbatuuti. Kanneen qabsoo Oromoo dura dhaabbatantu baay'eedha biyya kana keessatti. Humnoota dantaa Oromoo irraa qabantu naannoo Oromoo irratti dantaa qabantu baay'atee fedhii adda addaa qabantu baay'ateeti komplikeet godhaa jiru. Haala waggaa lamaa kana yookaan komplikeet godhaa jiru warra akkasiiti. Malee adda bilisummaa Oromoo miti. Adda bilisummaa Oromoo jeenuun ta'etti deemaa jira. Karaan tooftan isin filattan wanni kun fala akka argatu yeroo dheeraan fudhanne. Tooftaan nuti amma fudhannee jiru waggaa lamaan kanatti jiru tooftaadhuma gaariidha. Tooftaa qabsoo karaa nagaatiin fudhataa jirran. Qabsoo kana waggoottan darban kana fudhattanii rakkoon kun kana daranitti duratti furamuu hin danda'u. Nuti mootummaa kana wajjin haasa'uudhaaf waan hin goone hin qabnu yeroo hedduu haasa'ameera. Mootummaa TPLF'n hoogganamu yaadi wajjin qabsoo karaa nagaa gochuudhaaf yeroo garaagaraatti jaarsummaan garaagaraa yaalameera. Diddaa mootummaa gaafa sana tureetiin didamee hafe yeroo meeqa fashalee inni ragaa baay'ee jira dokumentii isaa jira yeroo itti haasofne bakka itti haasofne akka itti fashalaa haa ture tuffii irraatii fi nu dhiisiiti warra adda bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo ture dhiisii ODF bara 2013 ijaaramee biyya galuudhaaf qabsoo karaa nagaa jedhee labsatee gaafanni biyya galuuf ka'uu hin didane. Jaalleen cofaa gaafa biyya kana dhufan halkan tokkoon bulchiinsa isaatii dabarti deemaa jiran qawween qaban jirru kun gaafa sana mootummaa kana wajjin hojjennaa karaa nagaa qabsoofna jedhanii yaalame nullee yaalaa turre garuu mootummaan sun maal jedhusa intransiingent mata jabina mootummaa sanaati malee namni duu jaallatu hin jiru namni qawwee qabatee bosona deemee duu dheebochuu beela'uu rakkachuu jaallatu hin jiru. Kanaaf iyyuu nuti filannee miti jedheeran silma jalqaba irratti qabsoon hidhannoodha oopshinii miti. Hariiroon abaa ofii biyya kana gidduu jiru waggoottan hedduu daftar mootummoota jechuudha. Amma sirrateera jettanii yaaddu yoom sirrata maali bu'uurri isaa garaagarummaan hagana yeroo mara mootummaa yoo jijjiiramus yoo haalli jijjiiramus walumatti qabu'amuuf. Rakkinichatu hin furamne adeemsa jirutu hin furamne rakkoo politikaa biyya kanaa gaafa inni furamu jedheeran
akkuma isin jedhee mootummaan Itoophiyaadha yeroo hedduu qaamota fedhii Oromoo tiksaniin miti kan inni qabame seentariin kan inni qabamu. Jijjiiramni kun dhufee gaafa gara biyyaa galtan seentariin kun Oromoon qabame amma jijjiiramni dhuftanii miti. Bakka sana jiraare har'a. Maal Oromoo irraa eenyu fudhate? Waluma gidduutu nu waliin dhiisiiti waluma isaanii gidduutu akka gaafasitti jiru jennee namannu nuti haalamma calaqqisurraati. Kanaafuu ammallee humnooti dantaa Oromoo dura dhaabbatan inumaayyuu of dudduuba deebisanii kabaraa Haile Sillaaseef gara Minilik fa'aatti oofuudhaaf sochii guddaa godhan akka jiran argaa jirra. Haala kanatu wal xaxaa godhaa jira amma biyya kana keessatti. Warrummaan biyya bulchuu wal gidduutti wal dhuunfatanii jiru hiika jedhu gaaffii qabna nuti. Ragaan amma yeroo baay'ee wanni ka'u akkuma amma kaaftan sirna duritti deebi'uuf deemaa federaalizimii kana diigamuuf hojjetamaa jira sirna Haile Sillaasee sirna Minilik jedhama. Wanni kun qabatamaa wanni akkas jechisiisu maal qabdan isin akka dhaaba keessanitti maaliif yoo himamu federaalizimii cimsineedhamaa afaan sabdaneessina gooneedhamaa sabaaf sablammii irratti mirga isaa eenna jedhame himama. Qabatamaa wanni osoo isaan kana jedhan lakki duubatti deebi'aa jira wanni kun jechisiisu maal qabdu harka? Isuma tamma jettu kana warri kana jedhan ni jiru. Mootummaa keessaa warri kana jedhan ni jiru. Mootummaa keessaa ammoo warri naareeshinii durii sana officially jedhantu jiranii. Unumaa sabummaan Oromoo barbaachisu Oromummaadhaan maaliin deemuun barbaachisaa miti. Itoophiyummaa qofa sabboonummaa Itoophiyummaa malee sabboonummaa Oromummaa maalummaa kana nurraa dhiisaa warra jedhanii officially barreessantu jiranii dubbatantu jiranii tirrikt isa jedhan isaan narrationidha. It is an ideology. Ideology akkasiitu official ideology dha kun. Waggaa wanta akkasii official ideology ta'aa dhufu uummatinni mirga isaatiif qabsaa'aa ture shakkii keessa seenaa jechuudha. Tokkoyyuu ka biyya kana jeeqee jiru narrationii sanaa dhaabaa hin ta'u waan kana dhiisaa biyya kana balaatti oofamaa jira. Uummati kun hin dhiisu mirga isaa hin dhiisu wareegama barbaachisu kafala malee hin dhiisu gara badiitti nu geessa dhiiga dhangala'uu biraarraatiin nu hambisaa jenneet galgalaa ganama walitti himaa jirra. Isin akka adda bilisummaa Oromootti sabboonummaa Oromummaa fi sabboonummaa Itoophiyummaa akkamitti araarsitanii biyya kana ijaarrettanii yaaddan? Itoophiyaa akkamii ijaaruuf karoorfattan isin? Oromoon yoo ijaarame jenna nuti. Oromoo miliyoona 45 yoo ijaarame yoo tokko ta'e tokkummaan Oromoo jabaate sabboonummaan Oromoo jabaate qaama jabina biyya kanaa ta'a jennaan. Oromoo diigan Itoophiyaa ijaaruun hin danda'amudha. Oromoo bittinneessaa, Oromoo gandaan qoodaa, amantiin qoodaa rakkoo Oromoo keessatti uumaa Itoophiyaa ijaarraa jiran Itoophiyaa diigaa jiru because Oromoon almost 40-50% walakkaa Itoophiyaa waan ta'eef kana dhiibanii sabboonummaa Oromoo balleessanii Itoophiyaa ijaarraa jechuun waan hin danda'amne. Oromummaan jiraatee Oromoon akka sabaatti isteetii mataa isaa qabaatee ofiin obbulchee Itoophiyaa warra saboota warra kaan wajjin immoo kontraata waliin galee tokkummaa siyaasaa qabaachuu danda'a jennee amanna nuti. Kanaafuu yeroo baay'ee inumaa adda bilisummaa Oromoo yoo ka'u gaa imeejiin ijaaramaa ture ni jira biyya kana keessatti naareeshinii himamaa ture ni jira. Akka farra Itoophiyaatti kan laalamu namoonni akkasitti sodaatan har'as imeejiin sun hin jijjiiramne waan kana jijjiiruu irratti hagam hojjettanii wanni sun eessarraa maddaa dhufe dhugamatti dhaabni kun ideoloojii Itoophiyaa diiguu akeeka akkasii qaba. Itoophiyaan kun ishee kami? Itoophiyaa baay'ee jira. Itoophiyaa baay'ee ture. Bara duraa Itoophiyaa Minilik faatu ture. Haile Sillaaseen dhufee sana jabeesse. Sana booda immoo Itoophiyaa wayyaaneetu ture. Amma gaa Itoophiyaa ishee haaraa kana ijaarraa jenneeti itti deemaa turre nuti. Nuti Itoophiyaa dullattii sanaa Itoophiyaa maqaa Itoophiyaatiin uummata Oromoo saboota biroo miituu miti kan barbaannu. Maqaa sanaa miti kanam. Sisteema sirna sanadha. Democratic Itoophiyaa barbaanna. Democratic Republic Itoophiyaa ka barbaannu. Ka sabooti hundumtuu mirgi isaanii keessatti kabajame, mirgi dhala namaa keessatti kabajame, mirgi siyaasaa keessatti kabajame, sirni dimokiraasii keessatti ijaaramedha Itoophiyaa ka barbaannu. Biyya jechuun immoo kan sovereign power kan uummati irratti qabu.
kan uummati Oromoos naannoo isaarratti birmadummaadhaan irra jiraatu akka biyyaatti immoo uummatoota kun biyya kanarratti sabaaf sablammoota biyya kanaa birmadummaa sovereign power irratti qabaatan lualaawii siltaan isa jedhan san irratti qabaatanidha ka barbaadamu malee territorial integrity jedhanii eegizaataa andannat lafa muran lafa sanaa miti lafi wama dacheedha wama wannoon qabu nama achirra jiraatu kanatu abbaa biyyummaan uummata sanaa biyya sana irratti mirkanaa'uu qaba gaafa sana Itoophiyaa dimokiraatofti sana barbaanna nuti malee Itoophiyaa mystify godhan sana mythology durdurii sana waan Itoophiyaa lubbuu qabdu tokko waan qiddist Itoophiyaa jedhanii tarii bataskaana dhaabanii fi Itoophiyaa waan jedhamtu bataskaana Itoophiyaa jedhamutti dhaqanii itti qoommaanii fakkaatu sanaa otoo hin ta'in Itoophiyaan akka biyyaatti ijaaramte tokko barbaanna. Namoota bebbeekamaniin ala achi buuteen isaanii hadu'anii haa jiranii namoonni hin beekamne qe'ee Oromoota hedduu keessa jiru. Waan kana dhaabni keessan namoota kana waliin barbaanna jedhee uummataaf ibsuu ka du'e ka jiru hin jira haa akka ibsamu gaafii bal'aa isin irratti ka'aa ture. Mootummaa gaafanne jirran siin jira. Uummataaf maal ibsine? Mootummaa uummataaf ibsitanii? Uummatattis kaafne namooti miidhamuu balaan gahuu namooti nurraati dhabamuu kaan bakka buutee isaanii dhabamuu uummatis ni gaafata nus haala kana ni ibsinaa fi yerootti of qusanne hin qabnu waan akkasiidha. Wanni hojjettanuu arga biyyatti galtan namootuma miidhaman kana humna qabdaniin bira dhaabbatu deeggaruu jajjabeessuu irratti itti deemtaniirtu hanga barbaachisu dargaggoota miidhaman qaamolee miidhaman namoota achi buuteen irraa dhabe maatii isaanii jajjabeessuu irratti. Maatii isaanii jajjabeessaanii jirraa gaafataa ni jirraa warri immoo of ijaaranis ni jiru amma warri qaama irratan warri hidhamtoota turan warri dararaan adda addaa gahee akkuma gurmootti of gurmeessanii socho'aa jiru waan dandeenyu ni gargaarra egaa kana hunda akka dhaabaatti nuti mootummaa miti hawaasa kana keessaati namni miidhamni hin jiru maatii Oromoo keessaa sababa adda bilisummaa Oromootiif kan miidhamni hin jiru kanaaf nuti dhaabi kun kan uummata Oromooti ka jennuufi ala teessanii deeggarsi abaa'uuf turee fi amma arga biyyatti galtan wanni argitan waggoottan lamaan kanatti ni dabale moo ni hir'ate? Waan dabales waan hir'ises hin qabu. Aguma dur nu deeggaraa jira uummatichi. Dhugamatti aguma dur isin deeggara? Aguma dur nu deeggaraa jira ammas akkasitti hubannaa nuti. Akkamitti ibsamu kun? Maal jedhanis waltajjii masqalaa waggaa darbee olaaltee ta'e surra gaadha. Namni sun hundi Oromummaaf beemee dhugamatti dhaaba keessan deeggaree bahe jettanii amantu isin? Hawwiin irraa qaba jennee abdanna. Inumaayyuu namni callumadhee qorra keessan bulu aduu keessan dhaabatu bilaasha. Inumaa kan jedhamu dhaabni deeggarsi gaaf san bahe sun yaada isa jijjiirsisee jedhama. Haa deeggarsa gana yoo qabadde mootummaa ta'uu hin danda'a. Anatu mootummaa ta'uu qaba jedhee ilaalchi isaa yaada isaa akka jijjiiratu kan godhe deeggarsa gaafsan namoonni gaafsan baan hundi waan isa deeggareetti fakkaate ta'e. Sun olola. Yaada isin hin jijjiirsinne hagana deeggarsa gana hin qabne ka jedhu. Waa takka waan nuti duruu nu beekna wanti sun akka jiru waan haaraa miti akka inni jiru hin beekna. Kanaafuu waltajjii sanatti qopheessine istaadiyeemitti ta'u jedhame hin ga'uu jenne. Because we know akka uummati kun guddinaan nuuf waan beeknuuf istaadiyeemiin labsuun hin ga'u dirree irraa haa ta'u jennee akkasitti murteessine mootummaa wajjin gaafa sana haasofne. Kanaafuu isin amma jijjiiramni kun eessa ga'eettan garam deemaa jira akka dura dhuftan sanirraa sadarkaan amma irra jiru maali? Isin immoo jijjiirama wajjin sadarkaa maalirra jirtan? Nuti gaa wannoo keenya keessatti amma waan amma proposaalii dhiyeessine keessatti illee keenya irraa waggaa lamaan darbe keessa waan ta'e gaariinis ni jira rakkoonis ni jira jennee keenya irraa jechuudha. Waan gaggaariin ta'an keessaa gama jalqabaa gaafa 2010 jalqaba irratti waanneen gaggaarii tarkaanfiin gaggaariin fudhatamaniiru garuu tarkaanfiin sun amma waan sharafamaa jira jennee hubanna nuti sharafameera irra ta'eera bakka gargariitti immoo gara boodaatti deebi'aa jira kun ta'uu hin qabu biyya kana deebisee allayyaa gataa jenneeti tiksaa jirra kan sigigaatee allayyaan seenne
isin amma inumaa jijjiirama tiiksaa jirraa jettan warri mootummaa immoo lakki warri jijjiiramni kun akka milkoofne godhe iyyuu isaan fa'aa jedhan keessaa harka qabanii wanni kun waliin faallessu isin deeggara jirraa jijjiiramni akka hin gufanne godhaa jirra jettanii warri gufachi keessaa immoo isiniyyuu isiniin jedhe. Miti hojii keenyatu himasa. Akkuma sila siin jedhe sochii nuti lafarratti goonu yaadota nuti yaada ijaaraa dhiyeessaa jirra nuti yeroo hundaa. Waltajjii garagaraa irratti waggaa dhiyaannu yaada ijaaraa dhaabota dhiyeessan keessaa Adda Bilisummaa Oromoo isa hangafa jennee fudhanna. Kana maaliif ragaa isinii bahamuu dadhabe bira? Warra ragaa nuu bahantu jiru. Warra mircaa boordii yookaan beeraayii mircaa boordii fa'aa gaafachuu dandeessu. Warra nu mariisisan warra biyya kana ogeessota seeraa akaabee jala ijaaramanii riifoormii garaagaraa godhaa turan. Riifoormii garaagaraadha wixinee garaagaraa fidanii nu mariisisaa turan yeroo hedduu irratti hirmaadheera isaan irraatti gaafattee ragaa bahuu danda'u. Dargaggoonni kun maqaa baa'uutiin qabsaa hin jennee jirra. Qabsoo guddaadha kan taasisu jijjiirama qeerroon taasisee tansaniin gara biyyatti isinis kan dhuftan. Dhaabbilis bilisa baasee ufis bilisa baasee isinis bilisa baasee gara biyyatti galche kana ni amantu. Garuu immoo dhaabicha keessatti ammallee dargaggoota ofitti dabaluu irratti hooggansuma durii jira. Dhaabichi iftoominaa fi carraa ofitti dhaloota jenereeshinii dhaloota ofitti makuu kanarratti hanqina qaba. Gara hooggansaatti fiduu irratti jedhamtanii hamatantu. Maaliif kana dadhabdanii? Miseensota gumii sabaa 40 jiran. Central Committee. Garuu hooggansa gurguddatti maaliif hin finne? Maa jijjiirama riifoormuuf hin goone? Central Committee jiru kana keessaati Tunigaa Central Committee roonsiin jedhu haayuu duree dabalatee jechuudha. Kana keessaati almost namni 25 ol maybe waggaa 40 gadi jedheen fudhadha. So inni jiru kanaafuu dargaggeessi yookaan qeerroon hooggana keessa jiru jechuun hin danda'amu. Tokkoffaa bakka nuti turre bakka itti humni namaa biyya keessa jiru koora sabaa irratti yookaan immoo walgahii idilee sana irratti argame filannoo geggeeffamu irratti fa'aa argame filamuu carraansaa dhiphaa ture. Akkuma biyya galtanuu namni hedduun hawwiin eegaa inni ture dhalootaaf jarri kun dabarsee kenna jedhamee namoota eegaa turantu jira warra qabsaa'ota dargaggoota lafaa dhufaniif galatoomaa jedhanii kennu jedhameeti kan eegame. Callumatti karaa irratti waamtee laattu waan aangoo akkasii sirna jira. Sirna ittiin dabarsitu baalli dabarsitutu jira. Sirni kun immoo walgahii guddaa barbaada. Ammallee nuti kora sabaa sirnaa fi kora sabaa bu'uurri isaa bal'aa ta'e fudhanneeti geggeessuudhaaf ji'oota muraasaan duubatti qabannee jirra waan kana. Achirratti ni raawwatattanii yaaddoonni kun? Isa kora sana murteessa. Kora taa'u sanatu nama fila. Egaa inni filamu itti dhufu jennee abdannaa nuti. Ayyee gara xumuratti fidaa deemnaa mee gara xumuratti yoo dhufnu immoo ibsuma isin gidduu kan akka walutti qindoomina paartiilee biroo waliin qabdan hin baaftanitti haa dhufnuti. Filannoon sababa koronaa jedhame kanaati yeroo jedhamutti hin geggeeffamne achirra immoo filannoowwan 4 kennaman akkaataa itti waan kana geggeessuun danda'amu irratti. Isin immoo kanaan wal qabatee ibsa kennitanii abaa'oon inumaayyuu mootummaa kana wajjin osoo wal gatan tarsu mootummaa waggaa tokko haa turu jedhee ibsa kana keessatti yeroo kennee fi jedhanii akkamitti mootummaaf waggaa tokko kennuu dandeessanii adeemsota 4 dhufan keessa kan filattanii kamiin mootummaaf kana kennitan? Nuti arfansaayyuu hin baasuu jenne nuti. Yaadi arfanuu kaa'ame suni hin baasu jenne maaliif heera mootummaa wayyeessuu hin danda'ama ta'a arfan sana keessaa. Garuu qabatamaatti hojiidhaan amma yoo hin goona jedhame waan danda'amutu koronaa jira sochii barbaada wanti sun. Hirmaannaa uummataa barbaada yeroo dheeraa fudhata qabeenyaa baay'ee barbaada sun ammatti impractical jennee deebine. Kaan immoo hojjetan. Labsii yeroo atattamaa labsitee mootummaa aangoo fi dheereffachuu jechuun fudhataman qabu legitimacy hin argatu. Abuse of power aangoo qabutti dhimma bahee godhe interpretation isaa kanuma hiika biraan qabu akka fudhatama waan ta'eef sun hin ta'u immeejima biyyattiif iyyuu
gochaan akkasiin ta'u inni immoo paarlaamaa diiguu jedhu sun yeroo aangoo bara gadaasaa keessatti malee kan inni godhu mootummaan tokko akkuma yeroo biraa dubbannu amma Dr. Abiy gaafa Prime Ministerummaa dhufu diiguu danda'a ture gaafa sana. It was possible yeroo sanatti gochuun danda'a ture. Bara gadaasaa keessa jira waan ta'eef. But at the end of the day gaafa expiry date irratti dhiyoo dhaqee godhee aangoo dheereffachuudhaaf yoo ta'e malee constitutionally miti anyway. Heerawaa miti jenneeti. Filannoon amma paarlaamaan raggaasise kun hoo heera nama raggaasifame kun immoo waan maa hiikamutu hin jiru. Wanta interpreted ta'utu hin jiru. Amma kaleessa sanatti fakkaata gidduu kana addi maazaan fa'aa tokko gadhiisaniiru waan hiikaa seeraa kana jedhanii article 54 158.3 article 93 isaan kana amma kan isaatti deemaa jiran duraan hin beekamu ture. Jarrummaan kun waan hiikaman hin qaban. Waan irraa hiiktu hin qabdu. Ministeerri muummee wanni kaasee adeemsa heeratiin ala afran kanaan ala heeraan ala adeemsi kamuu fudhataman qabu jedhaniiti kan kaasan. Isin akkamitti adeemsa heeraan osoo hin deeggariin afran kana osoo hin filatiin waggaa tokko adeemsa kamiin qajeelfama kaniin mootummaaf kennuu dandeessan? Muummeen ministeeraa yaada isaanii dubbachuu danda'u. Yaada isaaniitiin yaada mootummaati malee. Hin kabajaaf yaada mataa isaaniiti. Mootummaa jechuun everything impose godha jechuu miti. Mootummaa waan ta'eef waan mootummaan jedhe hundumatu sirriidha jechuu miti. Inumaa'u mootummaa challenge gochuu qaba oppositioniin because amma kan mootummaan kun akka itti fufu yoo gaafatame naannee mootummaasuma kanatu bifa ta'een itti fufa. Kanaafuu nuti amma waan hin fakkaanne tokko waan amantaa uummataa sharafu tokko namarraati mootummaarraas kana gochuun sirrii miti karaa mana jedhamurra waan kun hin baasu waliigaltee agooneedhuma waliigaltee waliigalaa jechuudha. Paartiilee hundumtuu qaama mootummaa keessa jiru dabalate paartii mootummaa biyya bulchaa jiru dabalatee waliigalteedhaan artikil 58 kana biraa dabarruudha. Sanuma lafti dubbiin jiru artikilii achirratti hidhamee jira. Flexibilii miti. Waa'ee filannoo irratti heerri mootummaa keessa taa'ee jiru seerri mootummaa keessa taa'ee jiru flexibilii miti waan jijjiiramuu qabu. Yoo akka ta'e immoo akkas ta'a jedhee hin keenye. Kanaafuu impaaseedha jenna nuti wanta kana danqaadha. Danqaa kana immoo bira darbuu qabna. Nuti yaaddoon keenya sodaan keenya heerichumayyuu guutummaa masaayyuu diigamuu danda'a sodaa jedhu qabna nuti. Heerri kun immoo dhimma ciccimoo of keessaa qaba. Biyya kana walitti dhee jira haa xiqqaatu guddatu. Heera kana kan tumee tarii mootummaa yaadiga jedhamu malee qabiyyeessaa mirga hiree murteeffannaadhaan ni fudhata. Mirga ofiin of bulchuu sabaaf sablammootaan ni fudhata. Biyya kana keessatti sabaaf sablammoota biyya kanaatu birmadummaa qaba biyya kana irratti jedha. Isa kana diigamuu isaarraati nuti waan xiqqaan tokko waan guddaan tokko daameejii guddaan tokko dhufurra waan xiqqaa tokkoon bira dabarree amma kiraayisisii koovidii kana bira dabarrutti dabarree filannoo bira geenyutti isa kana irra akkatti dabarrutti walii agalluudha. Kanaafuu isin amma akkaataa isin ibsitan kanaan mootummaan ce'umsaa hundaa'uudha moo yookiin walta'iinsa mootummaa walta'iinsa biyyaalessaati jettamoo akkanumatti mootummaan amma jiru kun waggaa tokkoof itti fufee achi booda filannoon haa geggeeffamudha. Mootummaa ce'umsaa hin jenne nuti. Mootummaa ce'umsaa jechuun konstituushinii diiganii dokumentii biraa barreessuu ta'a hin ta'u. Mootummaa amti jiru kunis akkuma jirutti itti fufu jechaa hin jiru structure hoola akkuma jirutti. Executiveinsa qaama hojii raawwachiiftu jechuun the council of ministers kan prime ministeriin head ta'ee jiru jiraatee innumti hojii guyyaa guyyaa akka hojjetu seera biraa akka hin baafne labsii biraa akka hin baafne heera kanattis akka hin buune seerota ammaan dura bahanii jiranis akka hin haqne akka hin fooyyessine hojiuma jiruu fi pirojektoota jiranii fi heerota kanarraa immoo
qajeelfamoota baafachuu danda'a warra kanaan dura ba'an seerota kanarraati baafatee akka hojjetu kana biratti immoo hirmaannaan paartiilee mootummaa keessatti marcuma akkasii nuu kenna ministeera akkasii nuu kenna otoo hin taane kaawunsilii ijaaramee horee ministirii keessatti nageenya biyyaa keessatti dhaabbattoota dimookiraasii warra jiran kan ilaalu walumaa galatti adeemsuma amma ishee waggaa tokko kana kan monitor godhu koreeleen adda addaa ijaaramee paartiileen siyaasaa kuni kontiroolaa godhanii sochii kana kontirool godhaa mootummichumti achiin waa ga'u inni guddaan immoo filannoo kana milkeessuu irratti hojjennu filannoo dimookiraataa filannoo bilisaa filannoo haqa ta'e irratti isa kana focus goone waliin acha hadhannu amma itti executivein itti afufuudha. Daangaa waggaa tokko akkamitti kaa'uu dandeessa? Amma koronaan kun yoom akka xumuramu beekamu yoo inni itti fufe yookaan immoo inni dursee dhume. Daangaa waggaa tokko kana bu'uura maaliitiin kaa'uu dandeessan? Daangaa waggaa tokko ka keenya callumanne dunuunfannee keenya tun ta'e isas haala jiru laallee keenya koronaan kun dheerachuu danda'a. Ji'a ja'a jechuu dandeenya turre. Practicality isaa laalle practical ta'a jennee laalle gaaffii xiqqoo wayyaa qabu kana keessatti socho'uun akka danda'amuuf tokkoffaa boordiin filannoo hojii dhaabeera opereeshinii isaa dhaabee jira gaafa inni opereeshinii isaatti deebi'u hin beeknu maybe ji'a afur shan ja'a booda ta'uu danda'a opereeshiniitti deebi'uudhaaf opereeshinii isaatti deebi'ee immoo ji'a meeqa immoo qophii akka isa barbaachisu kana tilmaama keessa galchine daangaa isaa waggaa tokko goone yeroo waggaa tokko hin caalle keessatti sanaa gaditti yoo ta'e rakkoo hin qabu garuu sanaa wal darbuu hin qabu jennee tika keenya koronaan kunis hin baddi jennee dabdanna. Obbo Qajeelaa Mardaasaa itti gaafatamaa sabquunnamtii adda bilisummaa Oromoo turtii dubbii jabduu OBN waliin sa'aatii kana nuuf kennitanii taasiftaniif maqaa daawwattoota dubbii jabduu OBN galatooma isiniin jedha. Anillee galatooma isin jedha. Fadda. Dubbii jabduu kennan har'a turtiin itti gaafatamaa sabquunnamtii abaa obbo Qajeelaa Mardaasaa waliin taasifne kana fakkaata. Torban immoo keessummaa bira haala yeroo irratti qabannee dubbii jabduudhaan walitti kan deebinu ta'a hanga torbanitti torban gaarii isiniif haa ta'u Anwaar Jamaali.